وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebise، الحمد لله. سورة الزمر keessa jirra. قل لله الشفاعة جميعا achi dhaamne. قل waan jettuun yaa ergamaa kiyya، لله Rabbiif taate، الشفاعة shafaacaan gartee manguddummaan gartee يوم القيامة ta malaayikaanis fuudhuu teessu, ta ambiyaalleen fuudhuuf teessu, ta shahiideelleen muumintoonnilleen fuudhuuf ta'an cufti ta Rabbiiti. Namummaan isin feetan gartee shafaa isinii fuudhuu hin danda'u. Isin warra isinii fuudhaniifis Rabbiin ayyamuu qaba. Akkas jechuu dubbiin. Ka shafaa fuudhaniifis ka fuudhuus cufa gartee Rabbiin سبحانه وتعالى ayyamuu qaba, shafaan tasaati. قل jiin، لله Rabbiif taate، الشفاعة guddummaan، جميعا guututti. له isaaf ta'e، ملك السماوات والأرض mootummaan samii torbanii، والأرض dachii torbanii tasaati له. ثم إليه ترجعون eegasii gamasaat deebitan. Achi dhaam. Asirraa kaasi warra mushrikaa waan jedhu Rabbiin سبحانه وتعالى: وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. دوبا waan jedhu رب العزة والجلال: وإذا ذكر الله، وإذا ذكر الله wayta Rabbi سبحانه وتعالى dubbatame، وحده، أي إذا قيل لا إله إلا الله، wayta gartee لا إله أي لا معبود بحق إلا الله wayta ja'an، اشمأزت، اشمأزت دلالة، اشمأزت بمعنى نفرت، نديزتي. اشمأزت بمعنى قتادة نكجيت كفرت واستكبرت، ni kafarti qalbiin ammaa hoo if guddifti. كفرت واستكبرت. وقال مالك عن زيد بن أسلم استكبرت. Tafsiirri gartee gaariin استكبرت iin kun cufti sirriidha. Tafsiirini نفرت، كفرت واستكبرت، ni dheeysit, if guddifti. واستكبرت ii kana gartee Quraanaatti jira. Maal jee Rabbi سبحانه وتعالى؟ إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله استكبروا، يستكبرون jee Rabbi سبحانه وتعالى. إنهم أي الكفار كانوا إذا قيل لهم wayta isaaniin ja'ame لا إله إلا الله، لا إله أي لا معبود بحق إلا الله، wayta ja'aniin يستكبرون if guddisan. اشمأزت iiniin gartee tafsiirri isii kana jechuudha. Tanaaf Rabbi سبحانه وتعالى waan jee: وإذا ذكر الله wayta Rabbi سبحانه وتعالى dubbatame، لا إله لا معبود بحق wayta ja'an، mushrika biratti, kaafira biratti, munaafiqa biratti، وحده addatti isa qofa gabbara، لا إله أي لا معبود بحق إلا الله. Wayta ati jette ishma'azzat ey istakbarat, if guddifti. Ishma'azzat ey nafarat, ni dheeysiti. Laa ilaaha tana dheeysiti, irraa if guddifti. Quluubu, qalbiin, alladhiina laa yu'minuuna bil aakhirati, qalbii warra agartee aakiratti namanne akkana laa ilaaha illallah dheeysiti. Laa ilaaha illallah feetu. Laa ilaaha illallah fil bayt, mana keessatti laa ilaaha illallah, dukkaana kee keessatti laa ilaaha illallah, karaa gizee deemtu laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah tun saboo rabbuma qofa garbaruu akkas jechuu qofa. Laa ilaaha illallah dalagaa teenya keessatti, laa ilaaha illallah uffata keenya keessatti, laa ilaaha illallah kalaama keenya waan cufa keessatti, isa tokkicha ajaja inni jee. Idan duuba ishma'azzat yaanii nafarat, istakbarat, if guddifti. Quluubu, qalbiin, alladhiina, isaanowwan, laa yu'minuuna, warra gartee rabbitti hin amanne, laa yu'minuuna bilaakhirati, warra aakhiraan dhugoomsine, hin fedhan. Laa ilaaha illaa dhageetti hin fedhan. Wanni isaan fedhan rabbii hedduu gabbaru, waan adda addaa jala fiigu, tara takka muka gabbaruu, tara takka dhagaa gabbaruu, tara takka waan adda addaa. وإذا ذكر الذين من دونه، wayta sanamni dubbate immoo ونو عرفت دبيلال. وإذا ذكر، wayta dubbatame، الذين من دونه، warri rabbii asii gabbaram, sanamni yoo dubbatame, obboleeyso, egaa yoo gartee Mikaa'iliin dubbatan, Goorgisii yoo dubbatan, Yesuusii yoo dubbatan, إذا هم يستبشرون, ni gammadan. Akkana kun oolaan, akkana kun oolaan, tana sirraa eeyinaa barnuti, waan akkanaa sirraa eeyina laal, akkana siin jaa jechuudha. Akkana jaa, ni gammadan. Wayta rabbiin subhaana wa ta'ala addab dubbatame, aboo قولوا لا إله إلا الله تفلحوا yoo jaaniin, نفرت, ni dheeysiti. واستكبرت, if guddifti. Akkana keessa hin jirru maati. Addunyaan maal keessa jirti? Aalamni kun maal keessa jira? بالله عليك, aalamni kun قولوا لا إله إلا الله تفلحوا yoo jettee ni dheeysan, si ajjeesan, si dheeysuu dhiisii, si ajjeesan, si huchiisan, jiraachuu hin dandeessu. Qalbiin tee masgida rarraatee haqa dalagaa waan cufa gartee laayallaa waan jetturra deemaan hin feetu addunyaan. Gaafa ati gartee waan isaan gabbaran, dhagaa isaan gabbaran, muka isaan gabbaran, maqaa dhooytee dubbatte, waytuma san إذا هم يستبشرون, gammadan. Gaafa ati rabbi rabbi subhaana wa ta'ala adda dubbatte, aboo rabbii tokkicha gabbaraa gaafa jette, نفرت, ni dheeysti. استكبرت. Gaafa ati sanama isaanii gartee dubbatte, إذا هم يستبشرون. Akkana keessa jirra, obboleesso. Aalama akkanaa kana keessa jirra. Aalama zulmiidhaa, aalama zulmii lafan guutte, aalama miizaanni gartee akka malee ta'e, aalama lubbuu takka baasuuf lubbuu gartee nama 100 takkaa, lubbuu nama afurifaa baasuuf, lubbuu nama lamaa baasuuf, lubbuun nama biraa gartee isaan bira rakishaa akka jiru gabraa. نحن أبناء الله وأحباؤه. هكذا اليهود تفعل. Waraana isaa tokkichaa du'e nama nagayaa 50n gartee haluu baafata. Waraana gartee ajjeesuu hin danda'u. وإذا ذكر الله، wayta rabbiin dubbatame، وحده, addatti, لا إله إلا الله، اشمأزت أي نفرت, ni dheeysiti. اشمأزت أي استكبرت, if guddifti. قلوب, qalbiin if guddifti. الذين لا يؤمنون بالآخرة. Qalbii bar, dubbiin qalbii bar, qalbii kasi dhaggeeffattu, tasi dhaggeeffattu, qalbii tasi laaltu, qalbii qaamaa, qalbii si bira jiraachu ta amantu isi. Tanaaf اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة wanni jahuuf rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf qalbii warra akhiratti hin amannee نفرت, ni dheeysiti. اشمأزت, if guddifti. وإذا ذكر الذين من دونه، sanamni wayta dubbatu dubbatamu, wani rabbi asi gabbaramu wayta dubbatamu. Sigalee egaa obboleesso, Gabreelii yoo dubbatame, irrechi yoo dubbatame, wanni adda addaa gartee tanatti mirqaana qabanii jaaban. Rabbii subhaana wa ta'ala laa ilaaha illallah irra gartee dubbii waaqeeffataa haasa'uu irra wayya. Amma si galee siyaasaadhaa siin jaa. Idaa hum yastabshiruuna, ni gammadan. Qul jiin, allahumma ya allahumma, qul illahumma faaxira الsamaawaati wal-ard. Qul jiin, yaa ergamaa kiyya, allahumma ya allahumma فاطر السماوات، أي خالق السماوات والأرض، عالم الغيب، ربي سبحانه وتعالى وان دخلت بيخ تظاهر تبيخ، والشهادة، وان تظاهر بين غرتي بيخ، غيبا رام بينمت. عذاب قبري نجرا ايه؟ نجرا، امنو. ايه ايه قدوتي خافمون نجرا ايه؟ امنو. نور لين جرا، امنو. جنتا جرا، امنو. ibiddaa jira، amanu. Qeera siraat irra dabarte، amanu. Agarteen beektu, هذا كله من الغيب jechu. إذن دوبا والشهادة، زاهرة وان قرتي زاهرة وان لفتاو، أنت أتي تحكم مرتيقوت يا ربي بين عبادك، جدو قبروت خيتي، فيما كانوا فيه يختلفون، waan isaan irra wal dhaban، waan isaan irratti wal dhaban gartee ati murtii goota yaa rabbi. قل جين، اللهم فاطر السماوات، أي خالق السماوات والأرض، عالم الغيب، ربي سبحانه وتعالى وان دخلت بيخ، والشهادة، ربي قرتي وان زاهر قرتي لفتاو شوف بيخ، أنت يا ربي تحكم murtii goota بين عبادك، جدو قبروتا خيتي، فيما كانوا فيه يختلفون، waan isaan irra wal dhaban. Du'aayii رسولي صلوات ربي وسلامه عليه صلاة الليل، رواية مسلمي تكا دفتي، صلاة الليل irratti gartee du'aayii tana jaa. عن أبي سلمة بن عبد الرحمن قال waan jee، سألت nin gaafadhe عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها، بأي شيء كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاة إذا قام من الليل؟ صلاة الليل mee maaliin gartee صلاة الافتتاح maaliin banataa jeetiin gaafadhe. قالت waan jette، كان ni ta'e رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii، إذا قام من الليل افتتح صلاته، صلاة isaanii eegalaan maaliin؟ اللهم يا اللهم رب جبريل، يا ربي جبريل، وميكائيل، يا ربي ميكائيل، وإسرافيل، يا ربي إسرافيل، فاطر السماوات والأرض، يا ربي samii fi dachii uume، عالم الغيب والشهادة، أنت ati تحكم murtii goota بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، waan isaan irra wal dhaban يا ربي murtii goota، اهدنا يا ربي nu qajeelchi، لما اختلف فيه من الحق، haqa isaan irra wal dhaban kana ati nu qunnamsiisi, irra nu qajeelchi، بإذنك، hayyama keetiin، إنك ati تهدي ni qajeelchita من تشاء، nama feete، إلى صراط مستقيم. Du'aa tana gartee tanaan banata. إذن دوب ربي سبحانه وتعالى ولو أن للذين ظلموا أسر إيقا دوبة وانجوا رب العزة والجلال. ولو أن للذين ظلموا، ولو osoo ta'e yaa ergamaa kiyya، أن للذين isaanowwan ظلموا أنفسهم بالشرك والمعاصي إيه؟ ولو أن للذين ظلموا أنفسهم بالشرك والمعاصي ما في الأرض من نفائس وأموال، lafa tanarra gartee qabeenyi cufti isaan silaa isaaniif ta'e. Mee dhaggeeffadhu qocolotti, yaa ikhwaani, namni kun yoo duniyaa irratti yoo hidhame maallaqaan baha. Badii takka yoo balleeyse, yoo nama jeese, maallaqaan baha, yookaan gumaa kanneen baha, yookaan gubboo kanneen baha. Nama kana zallamtee yoo si hidhan akka malatti maallaqa kannitee baata. Laata gaafa qiyaamaa gubboo kannitee bahuu dandeeysa? Waan qabdu kanniteeti mana hidhaatii baata jahannam keessa. Dubbiin tun ni jirti hin jirtu yaa abbaa kiyya. Walaw anna lilladhiina zalamuu, walaw osoo, anna lilladhiina isaanawwan, zalamuu anfusahum, warra lubbuu isaanii miidhe. Egaa boleesso, lubbuu isaanii shirkii fi gartee maasiyaan miidhe. Maa fil ardi jamii'an, wanni lafa tanarra jira, min nafaa'isil amwaal, horiirraa billion doolaara trillion sanii olillee lakkoofsa. Egaa boleesso, osoo kun cufti jiraate, kana cufa osoo qabaate, daaba osoo qabaate, diamond osoo qabaate, qabeenya duniyaa tanarra jiru cufa wali qabee, egaa osoo ka dhufu taate gaafa qiyaamaa.